آية بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. جاتي قراءة جتون غرتي دوبا كامل. آية سورة الأنعام غرتي دوبا كامل كأنها سورة مكية ججو. سورة مكة بوتي جتو كابولي غرتي دوبا كامل. آية كأنها نقانا الحمد لله جتون نقانا شفتم ما انفارونا توجه. الحمد لله جتون كل الحمد جتون ما انفارونا لله جتون رب مقفاف تارا موجه. الذي خلق السماوات. أكلنا دقانا لله مختص لله رب مقفا خص زمانا شفت فارونا تو رب مقفا خص زمانا مالك قلت دوبا الذي خلق السماوات والأرض خلق السماوات والأرض يجون إني قسمي في دتشي أوم سنيف فارون اسم قفاف تاني سمي في دتشي أوم سن قفاف تاني يقاو قلت دوبا مل الحمد لله قفاف خص زمان مالك ربي قفا خص زمان لخلق السماوات والأرض يجون قلت سمي في دتشي أوم ساتي في saniifi gartee qasaame namni isaa wajjin waan kana uumen jiru wanni faaruu tana godhateen kanaa jechuu qabboleessa. Haaya kaannaan dhugaana gartee duba gaammal wajacala jechuun dhugaana kagone saniif taadha rabbiinchi. Dukkanoowwan hedduu duuba gaa kagone saniif taadha ka dukkana hedduu uume saniif faaruun taadha jee. Dukkanuma san uumuu saniifi gartee duba gaammallee faaruun isaaf ta'e. Haaya wan nuura jechuun ifa ka uume jechuudha. Dukkanti hedduu ifni tokkuma jechuudha. Dukkanti immoo hedduu ifni tokko. Ifni gartee duba gaammallee tokkuma tokkuma dukkana hedduu tana dachiirraa kaasaa jechuu qabboleessan. Haaya kaannaa wan nuura jechuun ifa ka uume saniif faaruun taadha rabbiin jee. ثم الذين كفروا. Eeganaa warreen kabran jechuun eeguma rabbiin dukkanaa fi ifaas uume dukkana filatanii jechuun warreen dukkana filatanii duuba gaammallee kufrummaa keessatti hafan jechuudha jebboleessa. Maaliif dukkan kufrummaan matummaan siitu dukkan. Kufrummaan matummaan siitu dukkana warreen duuba gaa karaa dukkanaa filatanii kufrummaa keessatti hafan jee. Kayfatta asin bahin jechuudha ifni gartee duuba gaammallee kanannaan karaa iimaanaati. Birabbiim jechuun rabbii isaaniitti jee yaadiluuna qixxeessan jebbolee. Yaadiluuna khayrahu jechuun nama isan ta'in gartee itti qixxeessanii. Akka gartee duuba gaammallee rabbiin ibaadaa rabbiin samii fi dachii uume. Ka dukkanaa fi ifa uume kun ibaadaa haqa godhatutti kuniis haqa godhata jedhanii waan biroo kasan wajjin hin dalagin itti qixxeessanii jechuun san wajjin odoo dalayde gaari tasan wajjin hin dalagin rabbi itti qixxeessanii jechuudha. والذي خلقكم. وربين دوبا كاماس قتي كان نانو كان ربين فارو ربين فار فما تسن جچونا الذي خلقكم جچون كيسن كناس دچي تنرت اومه من الذي خلقكم جچون سن كناس دچي تنرك اومه من طين جچون دغان نكرا قومه چون من طين لازم جچون جرغا من طين جچون من طين لازم نكن سدارو tarkaan nama diddu san irraa duuba gaammallee qabattee duuba gaammallee rabbi sadarkaa duraati gaa maraahila maraalaa hedduutti namni gartee duuba gaa uuman sadarkaa duraa gartee duuba gaammallee namni kun min xiinin laazif ta'e taa'e eeganaa gartee duuba gaammallee maali gartee dhoqqee kan tarte ta'e ta'e eeganaa qiliguisa ta'e jechuudha min salsaalin min hama'in masnuunin jeeban. من صلصال قلويس من حمأ دقة مسنون جتون قرتي دوبا قامل أجاب دقة أجاب كدقة سدارو تيجو تشرف كوي سن الرأي قرتي دوبا قامل أومي دقة سدارو تيجو قرتي إيغانا قرتي دوبا قلويس akkasitti gartee duuba gaa waan dhadhabanii qiliwju sangonee duuba gaa uume jechuudha kanaan naannu gaana walladii khalaqakum jechuun rabbiin ka isin uume jechuun abbaa keessan aadam kan uume jee aslii teessan jechuu gartee asliin achirraa jechuuf deema akkaannaa min xiinin jechuun dhoqqee gartee harka nama qabatturraa ka uume. ثم قضى. Jechuun eeganaa duuba gaa ka godheef jechuun agartee duuba gaa ammallee summa qadaa jechuun eeganaa ka isinii godhe sani Rabbiin ka faaruu haqa godhata san jee. Ajalan jechuun dhugaan agartee duuba gaa ammallee gaa qaaxaroo du'a teeysanii ka isinii godhe sani Rabbiin jee. Qaaxaroo du'aa godhuun tunis gartee duuba gaa ammallee waan faaruu haqa godhateen. Maaliif nama uumuunis waan Rabbiin faarfamuun. Qaaxaroommaas nama kana duniyaarraa galchuu godhuunis waan gartee duba gaa faarfamuun jechuudha. Namni kun odoo akkuma hoggaa garaa haadha isaa keessa taa'aa oole faayidaan qabnetti odoo asit dhiisee gartee duba gaa ilmi namaa gaa kadalagee ni rakkata kuulii daa'iman zalaalam kuuluma ta'uun si dhibdii bar guyyaan tokko guyyaan jiqilfattu jiraachuu qaba. Tanaaf jecha asirraa kaasee gara biraa mana biraatti dabarsuunis ni'maa guddoo jechuudha obboleessa. Yoo zalaalama kuuluma taate amata meeqa kuuluma yoo dalayde ni dadhaba namni. Tanaaf jecha gartee duba gaa qaaxarootti asirraa godaanu hanga kuulii ta'ee taa'uufi hanga galee sayyida ta'ee taa'u. Kun addaan ba'uu barbaachisa. Akkasiin kunis gartee duba gaa Rabbiin kun gartee duba gaa sanii saniifi faarfamee jechuuf deemaa bala. Akkana isin godhuu kanaafi faarfamee jechuudha. Waajalun musamman jechuun ammoo qaaxaroon maqaa dhawamaa ta'e godaanna keessaniif ka maqaa dhawamaa ta'e jee. Isa bira jira namni tokkolleen hin beekuuti jechuudha isa bira jira jee. Summa antum tamtaruuna eeganaa isin tokkichummaa Rabbii kana keessatti gartee duba gaanii shakkitan. Rabbuma waan hedduu kana dalage toohida isaa keessa shakkitan. Yookaan gartee duba gaa summa antum tamtaruunaan Qiyaamaa gartee duuba gaa godaanna teessan san keessa ni shakkitanii illee numa ta'a jedha. Hayyee godaanti silaa gaa nama duniyaa harkaatee namni hundinuu barka duniyaa tanarraa hin deemnu jiru waan jirullee. Haaya kaanaan dhugaadha summaan tumtamtaruuna eeganaa isin duuba gaa kaanaan dhugaadha. Ni shakkitan fi amril qiyaamati dubbiin qiyaamaadhaanuma taati muun taatu. Namni biyyee ta'ee hafa malee namuu asirraa deemuu tanatti ni amanaa beeku. Wanni didame eega biyyee qabrii keessa dhaynee biyyee taane ganda kaan ka jannataa san kan keessatti haara baafatan san inni ka'ammoon ka'anii kana dubbiin. Summa antum tamtaruuna fi amril qiyaamati. Qiyaamaan ni taati moon taatuu keessan ni shakkitanii jechuudha. Rabbuma akkatti isin uumee jalqaba duraatuu isin fide taraa lammaffaa kan akkami kaana jettanii shakkitanii. Namni taraa nama duraa nama fide taraa booda akkamiin nama kaasuu duuba dadhaba. Hayyee. وهو الله. Wama jechuun Rabbiin duuba kaa kaannaan cufti faaruudhaa isaaf ta'e sun jechuudha. Wama jechuun alaikum salaam. Rabbiin cufti faaruu isaaf ta'e sun jee. Allahu jechuun isa gabbaramaa ta'e al-ma'buudu jechuudha gaabboleessu. Allahu jechuun al-ma'buudu isa gabbaramaa ta'e sani jee. Samoowwan keessattii fi jee. Dachii keessattiis isa gabbaramaa ta'e jechuudha. Walladii fi samaa'i ilaahu wa fil ardi ilaah. وهو الحكيم الخبير كان جنة وهو ربنا الذي يجون المعبود الله ججون المعبود إذا كبر ما تزني في السماوات سموان كيزتي مليك ونسما في بادا قراني وفي الأرض يجون دچي خيزتي كغبر ما تجون كغبر سغا قرما قرتا تزني ربين جي. يعلم سركم. Akkana naan dhugaadha mallee kannaani kannaan hayyee akkana jechuun gartee duuba gaa mallee wahuwa Allahu fi samaawaati wa fil ard akkana jechuun kanarraa fuudhanii warri jaamiyyoota afaan wahuwa Allahu fi samaawaati wa fil ardi kana inni gartee duuba gaa isa Allahu fi samaawaat keessa jira wa fil ardi jira Allahu fi kulli makaan jedhan jechuudha. Kanarraa fuudhanii haayee Allahu fi kulli makaaniin ta'u jechuu gartee duba akkanaami haayee kannaan dhugaadha wahuwa Allahu jechuun dhugaadha Rabbiin duuba kannaan dhugaadha mallee isa gabbaramaa ta'e jechuun al-ma'buudu ilaahin gartee duba min al-ma'aluuh jechuun sanirraa aslittuu fuudhamee jaan jechuudha loga arabaatiin wal khallafa kan isaan jaan sun. Alma'buudu jechuun isa gabbaramaa ta'e fi samaawaati jechuun samoowwan keessattii fi jee. Wafil ardi jechuun dachii keessatti isa gabbaramaa ta'e jechuudha jebboleessu. Aayanni kun ka qawlihi ta'aalaa wa huwa Allahu wa huwa Muhammallee gartee duuba kaakkaannaan haya wa huwa alladhii fi samaa'i ilaahu wa fil ardi ilaah jechuu saniitu fassare jechuu akka jarri fassare kana maaltu dhoorka seene. Odootiin kalaamni arabaatiin numa didu aayata kaantu dide walladii fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaah. Bar Rabbiin isa samii keessa gabbaramaa ta'e isa dachii keessatti gabbaramaa ta'e jechuu edaa ma'anummaan وهو الله في السماوات وفي الأرض يجمانو إدان سنتو فسره كنو كسي يجو خبره وخير ما فسرته بالوارد قد دخ بالدخان لمن الصائد كان جنر إراقي ورا ألف إراقي كيست كمصلاة كيست كرجا ها يا كان نغار غرتي دوبا مال جتن. يعلم سركم. يعلم ربي إني بيخ سركم جتون iccitii teessan ni beeka waan isin dhoyfattan jee. وجاركم. وجاركم جتون بسكيس خيسني ni beeka waan isin ol baaftanii dalaydanii ni beeka jee. ويعلم ما تكسب. ويعلم jechuun rabbiin ni beeka ammoo jee ما تكسبون waan isin carraaytan من خير أو شر sharriidhaa fi gartee duuba gaariirraa waan isin carraaytan waan isin carraaytan rabbiin ni beeka jee. وما تأتيهم. Akkanannaa wamaa taatiim jechuun isaanii waan dhuftu jarreen kafresanii waan dhuftu jee. من آية. Min aayatin muujizaan takkalleen isaanii waan dhuftu immoo harkaan biyyoota irratti isaanii waan dhuftu jee. من آيات Min aayaati rabbii muujizaa rabbii isaanii irraa kataate sun waa isaanitti hin dhuftu jee. إلا كانوا عنه. Illaa kaanuu isaan yoo ta'an malee isaanii waan dhuftu immoo jee. عنها. Anaa jechuun muujizaa sanitti amanuurraa jee mucridiina garagaloo ta'an malee waatti hin dhuftu jebbolee muujizaa sanitti amanuurraa garagaloo ta'an malee waatti hin dhuftu jechuudha. Itti dhufte hoo kanaan gartee muujiza jaaniin dhugumsanii rumaa garagalan. Ayya. قد كذبوا. فقد كذبوا jechuun isaan dhugaa ni kijibsiisan ormi kaafirtootaa sun ni kijibsiisan jechuudha. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون sanbaanaa bar. Aya isaan duuba gaa dhugaa ni kijibsiisan jee. حق. بالحق jechuun quraana ni kijibsiisan ammoo jee. لما جاءهم. Isaanii dhufnaan duuba gaa quraana kijibsiisan jechuudha kitaabni kun isaanii kennamnaa ni kijibsiisan jebboleessoo ni'imaa isaanii dhufte gartee duuba gaa kijibsiisanii didanii. فقد كذبوا dhugaa isaan ni kijibsiisan بالحق quraana kijibsiisan لما جاءهم jechuun isaanii dhufnaan quraana kijibsiisan hiree isaanii taanaan jee. فسوف يأتيهم. Akkana taate فسوف يأتيهم wiliidha isaanii dhufuunaa ta'a ammoo jee. أنباء ما. أنباء jechuun booddee ما كانوا به يستهزئون waan isaanitti kijinaa godhanii walitti dhufuudhaa ta'a. Wiliidhatti qabachuu itti qubachuudhaa ta'a jechuudha akkatti hin dhiisu abadan jechuuf deemaa bara akkatti hin dhiisu eega quraana kanatti dhufnaan quraana kana duuba gaatti amanuu didanii kabajuu didan فسوف يأتيهم wiliidha isaanii dhufuudhaa ta'a jee. أنباء jechuun aaqiboon jechuudha oduu jechuun booddeen jechuu aaqiboon irraa fedhe أنباء jechuun booddeen ما كانوا به يستهزئون waan isaanitti qoosaa godhanii kun wiliidhatti dhufuudhaa ta'a kitaaba kiyya qoosaa godhanii kitaaba kiyya dhugoomsanii dhugaan itti amanuu didanii booddeen waaniin angaltee duuba gaammallee booddeen waan isaan itti qoosaa godhanii kun wili isaan mudachuu taa'a. سوف jechuun بعد زمن قليل eega zamana waa xiqqootii isaan mudachuu taa'a jechuudha. ألم يروا. ألم يروا jechuun dhugaan agartee duuba kaakkaannaan sa isaan hin beeyne jee. كم أهلكنا. ألم يروا sa isaan hin beeyne kan kitaaba kiyya kana qishiraa godhan jechuudha maaltu isaaniin gee wanni kun kiyyaa jechuudha. Dachiinis kasaati. Dachiin teenyuti? Ta Rabbi. Isaanuu takkaa kiraan kafallee maaliif gartee rabbi wanni rabbi irra facaafamtii ja'anii tanaamaa hoomacha darbanii jebboleessu. Ima wanni Rabbii maa asirra deemti bar namni gariin akkasii. Maaliif namni waan Rabbii dalagu matumaanuu duniyaa tanarra maa jiraataa tiyyamaa bobbaaneen galle dachii maan uummanne achi deemee duuba. Tan waan saarra facaafatu maan uummanne jettanii. Yoo tiyyaa haa guddattuu jee dachii uummatee dachii san irra facaafachuu. Tun ta'e eenyu? Waan shanyiin tanuma Rabbiin irra facaasaa jeetu sanumaa ta'a malee tasaa bootaan barbaadda. Haaya akkana jeen barga. Haaya alam yeroo jechuun sa isaan hin beeyne. Kama laqnaa jechuun hedduudha balleessine hin beeyne jee. Kam khabariyyatun bimaanaa adadin kathiir jaa warri naxwiidha akkas jaanga. Khabariyyaa jechuun kama laqnaa hedduudha balleessine hin beeyne jechuudha jebboleessoo. Min qablihim. Isaaniin duratti hedduudha balleessine hin beeyne jee. Mandarran hedduudha duniyaa tanarraa balleessine dhabamsiifne hin beeyne jee. Oduu akkasiin dhageenye jechuudha orma Nuuh irraa qabii Huuditti aansii Kasaalitti aansii Fir'aawnatti aansii duuba gaammallee gaakkan orma Qureeshiidhaa asuma fidii Qureeshii hundatti aansii eessa kutan ormi sun. Akkasuma dhabaman jechuudha. Odootuma orihanii oomicha darbaniitu kanaas kutan. Haaya makkannaam kan isaanii mijjeessine hedduudha balleessine hin beekne jee. Dachii keessa kan isaanii mijjeessine jechuudha horii isaaniif kennuun beekumsa isaaniif kennuudhaan horii hedduu isaaniif kennine humna hedduu jajjabduu isaanii kennine akkasi kan mijjeessineef jechuudha namni horii hirkatee duruma hirkate. Ka beekumsa harkate, ka humna harkate, ka biraa sharra hin ciifne. Suni mijjeen tana olii nafne ka obboleessu. Kan akkasi mijjeessine hedduudha balleessine jechuun beekne jee. Alam numakkin lakum. Waan isiniif hin mijjeessin jechuun maalam numakkin lakum waan isiniif hin mijjeessin orma Qureeshii baanee kana jaa. Waan isiniif hin mijjeessin kan mijjeessineef jechuun isininuu orma lallaafo shammadaan jiraattan. Taraa takka Shaamitti kunoo biyya Falasxiinii shammadatan. Taraa takka gartee duuba gaammallee biyya Yaman tanarraayi shammadatanii waa galfatan. Isininuu shammadaan jiraattanii warra shammada dhiisi. Quufee manaa gadi hin baane. Ka gaara qoratee gaaratti hulaa godhatee gaara keessa galu. Orma sanii huu ni balleessine jee Rabbiin jabeenyaaf nu sodaata. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد جب جبينيا في قوفة خيزة كسيدة خيزة نومم من أشد منا قوة جاني رجباي إن رجباي ولا خدا دجا عالم خيسا وهم درنو ججبو أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم ربي إسان أوم إسان ججبو خنا أوم Aya orma akkasiiti jechuun. Waarsalnaa jechuun nuti ni ergine asamaa jechuun dhugaadha. Samii rooba duuba gaammallee gallakkifne jee. Isaan irra gallakkifne isaan qananiisuudhaaf jecha orma san duuba gaarra gadhiifne jee. Midraaran jechuun mutataabi'an wal faana deemaa haala ta'een jechuudha. Guyyaa tokkollee qaaxiin gartee duuba gaatti hin buune jebboleessu. Rooba kadhannaa dhiiroo roobni kun isaa nurraa cite midhaan nurraa goggoganii takkaan jenne jornu sun. Haaya biyya oowwituu san keessa tattaa'aniiti biyya gartee duuba gaammallee biyyi silaa arabaa roobni hedduun jiru. Biyya ammaa arabni irra jiru tan. Ammoo akkasumaan wajjin isaanii wali dhaabnee jebboleessu. Wajaalnaa jechuun nuti ni goone alanaara jechuun laggeen hedduudha goone jee. Tajrii jechuun tayaatu goone jee. Bittaatiin jechuun jalaa kaafiltoowwan isaanii duuba gaa tayaatu goone immoo jee. Akkanaan naan jalaa kaafiltoowwan isaanii tayaatu goone jechuudha kaafiltii hunda bishaanii jala yaa'a. Faalaqnaahum jechuun orma akkasii san ni balleessine jee. Balleessaa isaaniitiif jecha isaan yakka seennaan ni balleessine qubdiin keenya quba laannaan hin dhiifnee ni balleessine jebbole. Isaan diin keenya quba laannaan ni balleessine dachiirraa jee. Ormi nabi Nuuhis gartee duba gaammallee Iraaq bade. Ormi nabi Huudiis gartee duba gaammallee kunoo biyya Yaman tana Hadramuuta bakka jedhan madditti bade qilleensaan. Ormi nabi Saalihis biyya Tabuuk jedhan tana achitti gartee duba gaammalle odoo Tabuuk hin geenye. Tabuukii asii gartee duba gaa asitti badee jechuu kan obboleessa ormi jajjabaan sun. Haayye. وأنشأنا. Waan shaanaa jechuun nuti ni argamsiifanne dachii tanarratti immoo jee. بعدهم. Dachiin qullaa maateessii miti jenneeti duuba gaa argamsiifanne. Min baadiim jechuun min baadiyaa ilaakiim eega isaan alaakuunaatiin argamsiifanne jee. قرنا. Qarnan آخرين. aakhariin amantarran biroo argamsiifanne jee abboleessoon irratti hin ulfaatu gaa'e. Orma dheengaddaa san ittiin kasaare. Qaama isaanii gartee duuba gaammallee waan jajjabduuniin jaare. Saniifuu gartee duuba gaa sunuunu kasaaree dhiiroo kasaaraa biraaf ittiin uumnu hin jenne jechuudha. Adeengaddaan nu jiilche. Orma dachii irratti hin deebifnu hin jenne waan shaanaa min baadiin qarnan aakhariin. Fedhan jallatan, fedhan qaceelan, khalaas ka biraatiin dachii irra qubsiisee jee fide. Hayya kana jee Rabbiin yaa obboleessa subhaanallah. ولو نزلنا. Akkanaan naannoo kan wanni qaamni nama tokkoo jaarameen odoo addunyaadhaan bita'aatii nama tokko jaaraa jedhanii julmaan addunyaatti kasaarti jedha. Numan jirtu jechuudha. Dachiirra numan jiru wanni namarra qaalii numan jirtu jedhanii. Waan qaama namaa keessa fakkaatu sanitti fidan yoo hidda tokko sii jijjiiran amma maallaqa meeqa sirraa fuudhan. Hidda tokko ka dhukkubsate as keessa ani jijjiirra yoo jedhan sanuu bar kutaa xiqqashoo. Yoo tana walitti qoybina jedhan maallaqni xiqqaan sirraan fuudhamu. Gaafa inuu julmaatti goona jedhanoo waan dachiirraa hin jiru. Maal jettan? ولو نزلنا. ولو نزلنا nuti odoo buufne yaa Nabi Muhammad jee. عليك. Inaada jabaachuu orma keetii kanarraa jechuudha falama jabaatan. Haqan dhagaan jechuudha. Haqan dhagaan haqa dhaga'uu dhabuu isaaniitiif kunoo waloo nazzalnaa nuti odoo buufne jee. عليك. Aleeka jechuun sirratti odoo buufne jee. كتابا. Kitaaban jechuun kitaaba tokko odoo buufne. قرطاس. Fi qirxaasin jechuun dhugaadha. Waraqaa afaan daboollaadhaa keessatti boostaa afaan daboollee jechuudha. Boostaa afaan daboollaadhaa keessatti duuba gaammallee odoo buufne jee. فلمسوه. Fi qirxaasin hombolokii suma jedhan hombolokii waraqaa afaan cufaa tanaan jedhan. Hayya kaannaan dhugaadha waraqaa gartee waraqaan afaan cufaan jirtu. Boostaan yoggaa deemu afaan cufaniimi. Waraqaa afaan cufaa tana keessa keenyee odoo sirra buufnee jechuudha. Odoon afaan cufnee samiirra. Quraana kana gartee duuba gaa jumlaa waahidaadhaan afaan daboo waraqaa takka afaan daboollee odoo buufne. فلمسوه. Falamasuuhu jechuun gartee duuba gaammallee waraqaa afaan daboollaadhaa san odoo tuqanii. Beeydiin harka isaaniitiin tuqanii isaanummaan odoo irraa bananii jechuudha. Waraqaa san boostaan sun kan nama biraa biratti hin banamin. Isaanuma biratti kasamii dhufe jechuu beekanii odoo irraa bananii. لقال الذين كفروا. لقال الذين كفروا jechuun warri kafre falamaa hammaachuudhaaf jechani ja'a. إن هذا. إن هذا الكتاب الذي jechuudha duba gaammallee ataana kitaabni nu dhufe kun hin taane. إلا سحر. إلا سحر مبين fala zaahiraa malee hin taane jedhan jebboleessoo falfalaan nu dalagame jedha. Kitaabni samii dhufe hin jiru. Booma boostaan ta'anii ijatti siirii nu qara'anii waan boostaa nuti banne nutti fakkeessanii jedha. Maaliif falama jabaatanii ban falama hammeenyadha. Haya. وقالوا. وقالوا isaan ni jaan ammoo jee. لولا أنزل عليه. Ammaas falamaa jabaachuu isaanii irraa jan لولا أنزل عليه samaa isarra buufamuu dhabe jaan jee. ملك. ملك jechuun maleekaan isaan wajjiin gartee duuba gaammallee isaan wajjiin kitaaba rabbii nu geessu jalla. Maleekaan isaan wajjiin deemee nu dinniinu ka ilmii nutti himu maaliif gartee duuba gaammallee buufamuu dhabee. ولو أنزلنا. Akkana je maaliif gartee duuba gaammallee maleekaan isaan wajjiin gartee deemee nu dinniinu فيكون معه نذيرا jan bakka biraatti ka isaan wajjiin dinniinaa keenya ta'u Muhammad duratti nu keessa guddate yataamaadha humaan qabu ni shakkina maleekaan wajjiin dhufee dhaabbatee aboo gurbaan kun ergaa rabbiitii itti amana azaaba rabbii kabaruu sodaadhaa haju maaliif wajjiin dhufuu dhabee jaan jechuu akkana jaaniin falman. ولو أنزلنا. Waan san nu dhoorkee jira ammaas kunu. Waloo anzalnaa jechuun gartee duuba gaa akkanaami odoo buufne. Malakan. Malakan jechuun maleekaa odoo buufnee wajjin dinniinee maleekaa san didanii. Laqudiya al-amru. Laqudiya al-amru jechuun gartee duuba gaa halaayni hoggusuma guutama jechuudha. Hogguma san silaa gartee duuba gaa halaaynaa jedhe maleekaan dhufnaan. Sabrii akka namaa kana hin beektuu jechuu isii. Ammuma yaa Rabbi gartee dhagaatti roobii malee. Waa jinsii jinsiidhaaf rifata malee namni jinsii hin ta'in kan nyaanne, kan dhuyne, kan rafne, kan muyne, kan dadhabne. Namni ni dadhabaa wayii beekaare. Hin beeku bar rahmata. Nama nyaatu, ka dhugu, ka rafu, ka mugu, ka fuudhu, ka horu. Kana nu keessatti erguun ni'imaa Rabbii irraa ni'imaa ajaa'ibaati. Imaan akkasii numa hin jiru. Maaliif si beekaa bar. Aboo waqtiin tun waqtii muganii. Dadadhabneetii moo ni ciciifnaa nu haasaa ja'a inni nu. Akkana jaame. Maleekaan keessi sii duudaadha. Yeroo namni beela'u hin beektu, ni dadhabanii hin beektu. Waan takka kaa kana. Namaan deemuu ni taatee takkanaare. Tanaafi gartee duuba gaammalli odoo isaan kana dachiirra buufnee isaan kun akka dinniinan goone laqudiya al'amru jechuun silaa alaa inni gartee duuba gaa gosumatti guutama. Nutuun buufnu jechuu maleeka. ولو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملك الرسول. Maa maleekaan ergaan taane jaanii dubbachaa oolanii beeyta. Sa odoo hawaasni dachiidhaa kun maleekaa ta'e. Silaa maleekaanatti ergina. Hawaasni dachii har'aan tana ilma namaati. Tanaaf nama isinii erginee maaluma ta'e jee jinsii jinsii beeka. Bar diddaaf deeman malee silaa booda maal jedhan ganda keenyaa miti nama keenyaa miti nama nama keenya hin ta'in akkamitti. Akkana jaaniin maanta tanumaa dachii guutee mi. Akkanaahuu jiru silaa maleekaa samiifaa Nuti nu keenyaa miti jinsii teenyaa mi maa nu ergite yaa Rabbi hin beeynu kana jechuun hin sodaatan jechuufi. Tanaaf Rabbiin gartee duba kaasan didela. Akkana jedha laqudiya al-amru jechuun silaa halaani ni guutama hoggusumatti guutama thumma laa yunzaruuna eeganaa qaban qabamanii jebboleessu. Saniifin maleekaa erguu dhiisa takkaa waan maleekaa dhiiseefi takka tan. Wanni inni maleekaan erginiif takka tanaa jedhe. Hanga ilmi namaa obsu gartee duba gaammallee maleekaan obsuu hin dandeessu. Maleekaan obsuu hin dandeessu. Obsarraa nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam gaafa makkarraa da'waa isaa qeebaluu didanii deemee miilaan xaa'if dhaqe. Aboo naa gargaaraa warri makka akkana na godhe ofirraa na baase jennaan. Warri xaa'ifis ijoollee fi dhalaatti diraniiti tumanii dhagaadhaan miila hunda dhidhiisan. Kiilomitira duraanuu oowwa san keessa kiilomitira 70 miilaan deemee kunoo isa dhaqe xaa'if dhaqe jechuudha. Kiilomitira 70 jechuun waan laaftuu mi beeku. Ama guyyaa jechuudha. Ammaas biyyi sun qabbana ta'uu dhabuu wajjin biyya teenya tanaa walirratti hin saamin kan bakkayyuu bishaan dhugaadhaa deemu. Kan caayaa aboo dadhabne ma jettee bakka feete gatteessu hin jiru wanni kana. Dhukkuma keessa kana. Ustee deemte. Akkasitti isaa kiiloomeetira 70 deemee achi dhaqee dhagaadhaan tuman. Yoo aaraa wayii aaraa xiqqaadhaa kun yoo laffaatii laffaatiin laaftuun. Kana hoggaa addeebi'e ofirraa gaa samiirraa malakul jibaaliin itti lallabere. Itti lallabnaan orma san siin durattiin gaara isaan jala tatta'an san gandi isaanii sun gaara lamaan hedduu tatta'a. Gaara kana lamaaniin irra daboola. Kunoo kun maleekaa amrii gaaraa rabbiin itti kenne. Waan feetetti ajajadhu jeen Jibriil. Maleekichinis akkanaan na erge je'eetti Jibriil booda dubbateetti hime. Lakki wanni niin fedhu ormi kunilleen jallaa ta'u. Duyda isaaniirraa nama Rabbi gabbaru baasuudhaan kajeela. Lakkii dubbiin sunumaa hin ta'u galatoomii gali jeen. Maleekaa gaara osoo samriin takkanaa tana. Duuba Rabbiin waan rasuulli kajeele san keessaan baafne re. Duyda Waliid ibnu Muqiiraadhaa ka gaafa san baase akkasi rasuula cinqe keessaa maal baase? Khaalid baase. Duyda Abii Jahl keessaa eenyu baase? Ikrimaa ibnu Abii Jahl baase. Lolchiisaa waraanaa ni qoybe jechuu Rabbiin. Kajeellaan rasuulaa bakka geesse. Akkasi silaa ilmi namaa kan walii sabbara. Maleekaan sabrii akkasii hoy dandeessiire. Ayya tana jee gaabboleessoo akkana la. Sun maal jettan. Kalammaffaadhaa wanni ni maleekaan ergineef ammaas. Waloo ja'alnaa. Walaw jacalnaahu ergaa gara namaatti ergine san odoo goone jee. Malakan. Walaw jacalnaahu ergaa san odoo goone jechu ergaa namatti ergine san odoo goone. Malakan. Maleekaa odoo goone jechu odoo maleekaa ilma namaa kadachii taa'u kanatti beenuuti islaaminnaatti geeysi jennee odoo ergine. Lajacalnaahu. Lajacalnaahu silaa maleekicha san ni goona. Rajulan. Rajulan jechuun ilma namaatti deebifnaa. Gurbaa tokko goona jechuun gurba goona. Yoo akkas taate malee suuraa maleekaa irratti namni wayi arkuu danda'aare. Maleekaa khuliqatil malaa'ikatu min nuur. Maleekaan nuurarraa uumamte. Nuura san ijji namaa laaluu hin dandeessu. Akkamiin nama keessa bobba'ee akkamiin nama waa himuu taane. Saniifuu gartee duuba gaammallee laja'alnaahu rajulan dhiira deebifnaa. Nama suuraa namaa tana uwwifnee silaa oofnaa jedhe. Odoo gartee duuba gaammallee maleekaa erginees. Walalabasnaa. Hogguu saniin maal jaan inuu gaafas gurbaa tokko kan bakka dhufe nuti hin beeyne. Ka bakka deemuu hin beeyne kara deemaa. Kara deemaadhaa kara deemaarraa akkamiin waa fudhannaa jaan jechuu gaafa san. Kara deema. Har'aan tana namni isaan didan nama dhaloota isaanii hunda beeka. Ka isaan keessa dhalatee warri isaanii hundi abalu abalu shanshalanni isaanii achi ka'ee Ismaa'il galu. Kana didan. Kana barkan didan. Ka inuu akkasii san kan shanshalata isaan beeyne san shanshalata dhaloota isaan beeyne san eeysaa hayyamarre. Hin hayyamanii bar. Wala labasnaa aleehim akkana jedhe. Laja'alnaahu rajulan silaa nama deebifnaa ja maleekaa suuraa maleekaa irra maleekaa arkuu hin danda'an. Wala labasnaa aleehim silaa isaanirra nu malaayin'a. Maa yalbisuun. Maa yalbisuuna waan ammaan tana gartee firra laaqan kana jechuudha. Waan ammaan tanaa nuun gallee ja'an kana daran isaan dhibdi jechuudha dubbiin sun. Daran dhibdi. Nama bakka hin beeyneen nu dhufe ja'anii daranii inuu raachi fagaatanii jechuudha. Arra inuu gurbaa ganda isaanii kan jalaa qabanii beekan san didanii saniitu gartee duba gaa shakkini har'ahi Muhammad kun dhugaan deemamu dhugaan hin deemuu shakkini maleekaa maa nuun erginii ja'anii har'a kana shakkaniimi shakkii tana daraniitu isaan mudata jechuudha hoggaasa. Nama kara deemaa tokko kunoo bar waayii maayii ja'an jedhu. Akkasii bar. Walaqad istuhzi'a. Jinsiin jinsii irraa daddaftee waa fudhatti. Jinsiin jinsii irraa daddaftee waa fudhatti jechuudha. Namni gurraachini gurraacha adii irraa waan fudhatturra gurraacha akka keetiirra dafteerra fudhattaa beeku. Jinsii keessaa jechuun. Walaqad istuhzi'a. Walaqad istuhzi'a jechuun dhugaa qishnaan ni godhama waciidaaf deema rabbiin sodaachifteedha kennuudhaa deema. Isinii wajjin biyyeen safaru jeena. Isinii wajjin tapha keessa biyyeen safaruu jeena isinii wajjin taphachaan oolu jechuudha. Isinitti himee ni fudhattan moo fudhattan. Walaqad istuhzi'a jechuun dhugaa qoosaan ni godhame qishnaan ni godhame jee. Birusulin jechuun ergoolee jee. Siin durattaanitti duuba gaa qishnaan ni godhame jee. Ergoolee siin durattaani qishnaan ni godhame. Fahaaqa jechuun dhugaan agartee ni qubate jee. Fahaaqa jechuun ni qubate nazala jechuun agartee duuba gaa kannaan dhugaadha ni qubate. Fahaaqa jechuun ni marsee jechuudha. Ahaaxa maanaa ahaaxaatiin numa marse numa fassartaa. Fahaaqa jechuun dhugaan agartee ni qubate immoo jee. Fahaaqa jechuun ni marsee billadiina sakhiruu jechuun warreen qoosaa godhaniin ni marse jee. Warreen ergooleen adduuba gaa qishnaa godhan saniin ni marse. Minhum isaanirraa duuba gaa kaafirtootarraa warreen qishnaa godhan saniin ni marse jee. Maa kaanuu. Yookaan fahaaqa ni marse. Billadiina sakhiruu warreen qoosaa godhaniin ni marse. Minhum jechuun ammallee gartee duba gaa birrusuli ergooleedhatti warra qoosaa godhan saniin ni marse. Maa kaanuu bihi yastahzi'uuna wanni duraan itti qoosaa godhan sun gartee qishnaa godhan sun ni marseen jechuudha. Yaquuluuna mataa haadhal wa'du in kuntum saadiqiin yoo dhugaa dubbatan azaabni himaa ooltan kun yoom dhufa kan ja'anii itti qoosaa godhan tapha godhatan sun duuba gaa ammallee isaanii inni marseeti duuba gaa akkas taatanii akkas taataniitii lakkisaatii fudhadhaa jechuu rabbiiti gaa akkana jechuun. Qul siiruu. Qul yaa nabi Muhammad ati mee ji'iin jechuudha himinatti ati himtu kana yoo didalla. Yoo himina atti itti himtu kana didan namni gariin ganduma tattaa'eeti waan samiin bakkuma inni bakka ijji isaatti dhaabbattuun samiin dachii gonfaa seehaa jechuudha. Waan achumaa fi ichiin samiin wal tuyxuu seehaa. Kana bar namni gariin akkas. Nama bakka itti dhalate xiqqollee hin deemin kachi ilaalu bakkuma samiin itti gad dhaabbattu tanatti dachiinis wannummaan Rabbiin uumee dhaabbattu jechuu seehu kan akka jettuun jedhu siiru. Siiruu. Siiruu fil ardi achii keessa yaa hajiin jechuu gartee duba gaammallee hanga ija keessanii kana qofaa mi dachiin. Siiruu fil ardi jechuun dachiin keessa yaa hajiin jee. Thumma anzuruu. Siiruu fil ardi achii keessa yaa aatii thumma miilaanis deemaa ja'aanii jechuutu numa qabatan. Seenaa warra dur odeeyfadhaa jechuullee numa taatiya. Siiruu fil ardi achiin keessa yaa jiin biluduni gurraa fi warri jiri miilaaniis deemaa jiin jee. Thumma anzuruu. Eeganaa laalaa bilcayni wal aqli jechuun ijaa fi aqliidhaan hin laalaa jiin jechuun waan gurri fide eenyuutu gamaa gama aqliidhaatu laala jechuudha. Aqliin laala waan gurritti fide. Oduu halaalaa dhageeyse eenyuutu xalalchee bareecha aqli. Ammoo gartee duba gaa waan miilli itti nama geeyse hoo eenyuun laalee aqliidhaaf gadi kan ijaa gad kennaa jechuudha. Haaya thumma anzuruu eeganaa laalaa jiin jechuudha. Bilcayni wal aqli jechuun ijaa fi aqlii laalaa jiin jee. Kayfa kaana jechuun akka ta'e laalaa jiin jee aaqibatul mukaddibiina booddee warra kitaaba booddee warra kitaaba kiyya kijibsiise akka ta'e laalaa ji'iin jechuu gurraanis odeeyfadhaa aboo orma san maaltu akkas godhe bakka sanitti wahuma himanii waan himan san maaltu akkas godhe sababaan samaali jaa odeeyfadhaa jechuudha. Yoo miilaan dhayxanillee gartee duba gaa maaltu biyya tana akkana godhe ja'aatii gartee duba gaa ijaan laalaa. Kunis gartee duba gaa gorsatu guddaadha isinii taa'ii jeen kaabbolee sun. Dachii keessa deemaa gorfamaa jechu dachiin hanga ijji teessan laaltu tana qofatti gonfamtee hin jirtu obbolee sun. Haayee maa ganda keenya dhufteen hin taatu. Ati ganda namaa dhaquu teessaa fi haaya gaafa ganda namaa dhayxe kam taatare. Gaafa ati asii Finfinnee dhayxe namaan dheengaddamaa ganda keenya dhufte jetteeni atiis yochitti qiyaamaan sitti hin taatu. Allah gowwaan halkan karaa irratti udaanee maatti cinqamaa jedhan. Ifumaaf isa maaltu asitti udaane jedhee funyaan qabatee dabra jechuudha. Mahee abbolee sun yoo asigaa. Qul. Qul yaa nabi Muhammad ati mee jiin jee. Liman maa fi samaawaati. Mee orma gartee duuba gaa qaalii kee didu kanaan jiin kanaan naan liman jechuun eenyuufi ji'iitii mee gaafii dhiheessiif jechuudha jebbole. Liman jechuun eenyuufi ji'iitii mee gaafii itti dhiheessi jee. Maa fi samaawaati. Wanni samii keessa samii fi wal ardi dachii keessa jiru. Wanni samii fi dachii keessa jiru kun eenyuufi jechuudha mulkan wa khalqan wa abiidan uumaa eenyuutu uume gabrummaa eenyuutu gartee duuba gaammallee eenyuuf gabroomanii jiran eenyuun milkaa irraa qaba ji'imee gaafadhu joorma kana boneessu walli ormi kasaanii seedachuma uumamte tanaa'u Dachiidhaa fi waan dachii keessa babal'atee jiru kana walleen waan isaan ifii uuman seehanii yookaan wanni tun hundi ifumaaf uumamte seehanii mee eenyuufi ji'ii gaafadhu jeen bole. Am khuliquu min ghayri shay am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun kan hin jenne wa'uu isaan uumuun maletti uumaman moo saboo isaantu lubbuu isaanii uume orma kana dura eenyuu tolche wanni tokkolleen Wanni tolfame takkalleen ta nama tolcherraa duwwaa taatu hin jirtu matumaa. Hin jirtu kun. Eenyuuf ijii himee gaafadhu jebboleessoo tanaan dandeettii Rabbii haa beekani. Qul lillaahi. Qul yaa Nabi Muhammad ati mee jiin jechuudha isaan haqa sharrii godhanii deebisaan kenna yoggaa gadi. Caaluma jaan dubbiin dhimnaan Calumarraa ja'anii dubbiin tun nurratti hujjaa taatii beeynaan hoggaa gariillee yoo dubbatan gaafa garii gartee duba gaammallee eenyu man khalaqa samaawaati wal ard qulillaahu ja'anii bar hoggaa garii kana ja'an yoggaa garii haqa sharrii godhanii didan hin deebisan kennan. Amma gaa gaafa isaan sharrii godhanii haqa sharrii godhan kanaas maa inni kun afaan keenyaa maa ba'a abbummaan fedhe haa himu malee nuti afaan keenyaa inni maa baheef nurratti hujjaa ta'a jedhaniiti kanuma beekan didan. Akkasi gartee duuba gaa qul yaa nabi Muhammad atummaan ji'in jechuu isaan haqa sharrii godhaniis. Atummaan ji'iin lillaahi rabbuma qofaafi ji'iini jee. Mulkan wa khalqan wa abiidan jechuun dhugaan agartee milkaarraa qabaachuudhaa fi uumaadhaa fi gabrummaadhaanis rabbuma qofaafi ji'iini jee. Kataba. Kataba jechuun rabbiin duuba kaani wajjabsiise. Alaa nafsii jechuun lubbuu isaarra ni wajjabsiise. Arrahman isiniif rahmata godhuuna wajjabsiise jiin jee. Tanaaf isinitti hin jarjarre duniyaa tanarratti duuba gaammallee gaa'inna. Warahmatii wasi'at kulla shay'in fasaktubuhaa lilladhiina yattaquun. Rahmanni kiyya gartee duuba gaammallee duniyaa irratti nama hundaafuu bal'oodha. Rahmata wajjabsiisee jechuun nama asirratti uume kana kan badii dalaguuf kaamtuu dalaguus gartee duuba gaa rahmataan godhe jechuma wajjabsiise. Tanaafi gartee duuba gaammallee isin nyaachisa ji'iinii jekka keessaniin silaa waa isinitti hin kennu. Haaya akka isin guyyaatti ooltan silaa waa isinitti hin kennu. Ammoo gartee duuba gaammallee duraanii rahmataniin godhaafi kabadii dalagee fi kagaarii dalagee inna rahmatii sabaqat ghadabi. Rahmanni kiyya gartee dallansuutiyya injifattee duraan rabbiin jee tanaaf jecha gartee rabbiin isin nyaachisa jiiyya. ليجمعنكم Wallaahi isin wali qabuudha taa'a jiin jee. إلى يوم القيامة. Ilaa yoomil qiyaamati jechuun dhugaadha fi yoomil qiyaamati guyyaa dhaabbataa san keessatti walitti isin qabuudha taa'a jiin jechuudha jee boleessu. Hayya itti kakate gaamma rabbiin laa yajma'annakum je isin warra gaarii dalagee fi warra hamtuu dalagees la yajma'annakum. Isin wallaahi isin wali qabuudhaa taa'a ji'iinii je. Ilaa yoomil qiyaamati jechuun fi yoomil qiyaamati dirree qiyaamaa keessa. Barsilaa odoo warra yakkamaa qofa warra yakkamaa bakka gartee warri gaarii dalageen agarreetti odoo waan wali qabu taate silaa hafuura fudhatan. Orma kanaan nu dhaadata jaanii daran gartee duuba gaa qomti isaanii isaan gubatti jechuudha. Ormi dheengadda isaan arrabsaa turan. Kan isaan dalagaa dhoorkanii ture as jiraami. Marsaniitu jira. Sanii wajjin dirree ejjan. Kunoo isaan achi keessa hurka duguuggatan jechuudha. Maal duguuggatanii miti waan keessa jiran hin qaban. Kun ammoo asii gaaddisa jala tattaa'ee usee asii bashannana. Achi daawwata. Aboo gama orma saniitiin ibiddi ol deemu sun maali jedha. Ibiddi gama siin ol deemu. Maal jetta subhaanallah dubbii rabbii jabduudha. Rabbi nu haa sattaruu laa reeba fi jechuun dhugaan. Shakkiin kan isa kee guyyaa dhufa isaa keessa shakkiin hin jirre san keessa wallaahi walitti isin qabuudhaa ta'a jee. Laa reeba fi jechuun laa reeba fi maji'ii jechuun dhufa isaa keessatti kan shakkiin hin jirre. الذين الذين خسروا jechuun dhugaadha warreen hongeessan jee. أنفسهم أنفسهم lubbuu isaanii warreen hongeessan aljannata jechuun dhugaadha. Ka jannata duuba gaa lubbuu isaanii warreen hongeessan jee. فهم لا يؤمنون. Akkanannaan alladhiina khasiruu jechuun warreen hongeessan anfusahum lubbuu isaanii warreen hongeessan jechuun agartee du'a. Ayya warreen lubbuu isaanii hongeessan jechuun yata'addaa jaangaa muta'addii jaaniin qaba. Akkanaami alladhiina khasiruu warreen hongawan jetteetis fassaruu ni qabda. Alladhiina khasiruu warreen hongawan anfusahum lubbuu isaanii ka hongawan. Lubbuu hongawanii ban. Kaneefuu lubbuu isaaniiti jannata hongeessan al jannata jettee qaddartaa. Kun immoo alladhiin kanummaan hongawanuu maal jannataa miti. Lubbuu hongawan jechuun waa hongawee jecha namni hoggaa hallayyaa bulu. Waa hongoon na qabattee jechuun lubbuu dhabe jechuun lubbuu tiyya. Akkas goota jechuudha. Alladhiina gaafa alladhiina khasiruu warreen hongeessan anfusahum lubbuu isaanii ka hongeessan al jannata jannata ka hongeessan jechuudha. Muta'addii achi dabre muta'addii mafuula lama dabre. Alladhiina khasiruu jechuun warreen hongawan jettaan yata'addaa walzamuma jettaan. Kaanaa warreen hongawan anfusahum lubbuu isaanii warreen hongawan jee. فهم لا يؤمنون. فهم لا يؤمنون. Kan guyyaa qiyaamaadhaa hongawan jechuun hongamuudhaa ta'an فهم لا يؤمنون الآن jechuun ammaan tana gartee duuba gaammallee isaan gartee duuba kaanaan guyyaa akhiraadhaan dhugoomsan jebboleessoo. فهم لا يؤمنون har'aan tana guyyaa akhiraadhaan dhugoomsan hongoo guyyaa sanii isaan eeggata gaa'e. الله سبحانه وتعالى أعلم.